Oduu keenya jalqabaatiin. Labsiin lagannaa gabaatii fi uggurri geejjibaa guyyaa sadaffaan kutaalee Oromiyaa hedduu keessatti gaggeeffamaa jiraa sababa kanaan magaalota hedduu keessatti qunnamtiin intarneetaa addaan cituunis dhaga'ameera. Intarneetni eessaaf bakka kamitti addaa citee dhimma kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa maal jechaa jira gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu bocamuu qubee haarawa kullee Oromoo waliin wal qabatee burjaajii uumameef yuunivarsiitiin wallaggaatii fi abbaan qubee kana boce Maastar Hassan ayimoo deebisaa kennan. Bocamuun qubee haarawa kalee galgala erga dhagahamee booda dubbichi burjaajii hawaasaa Oromoo keessatti uumeera. Dhimma kana ilaalchi sun yuunivarsiitiin wallaggaa maal jedhee abbaan qubichaa hoo maal deebisee gabaasa ballaa dhageessu. Oduu biraatiin. Magala netis socin konkola tota dum fa yero dafdange famo fi jadam socin konkola tota dum fa kuna Kamit dange fama ni ho mali kebasa ballade gesu akam jirtu dawato tota hor Tota no global media Oduf odefanoke ode Guya nyaguya arrah to ko kamneti jira ode farnoke nyaijo isa madage san guto isa simbrange hanga tumura saganta kenya tira gefachun Yaada qabdan gara komiintiitiin nuuf barreessaa viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf 'Laayik/Sheer godhuun dhagatinaa isiniin' jira. Oduu keenya jalqabaatiin. Labsii laggannaa gabaatii fi uggurri geejjibaa guyyaa sadaffaaf kutaalee Oromiyaa hedduu keessatti gaggeeffamaa jiraa jedhame. Sababa kanaan magaalota Oromiyaa hedduu keessatti qunnamtiin intarneeta addaancituunis dhagaameera.

qibba baha oromia godina arsi baha dandi guddicha cirracha guraachaa magaalaa hasaasaa irra gara asalla tide irratti irati bilisummaa bilisuma oromo labsi laganna gaba labsan konkolatota fee umsa lama irratti tarkan fe fudachun gubani jiru jedhame sababni konkolatonni lamaan kana irratti tidar kam fi kun labsi la ganna gaba chapsun ade maturu ode fanner magala na gele sigalo tv sirbo giddu ti akasu masammo dandi magala golla jafi asalla, asalla giddu ti Kero mbili suma oromo dandi gudicha chufani ya kajira nis odefa nera. fi asala giddu dedebi ajirtan akasuma Baalee magaalaa roobee keessa hojjechaa jirtan gocha keessan irraa of qusachuun hanga labsi lagannaa gabaa ka'uu akka of eeggattanii jechuun qeerroon dhaabaniiru. Oduudhuma walfakkaatuun godina qeellam wallaggaa aanaa sayyoo magaalaa dorgomee keessatti qeerroof qarreen jaarsaaf jaartiin hawaasa Oromoo hiriira bahuun mootummaa balaaleeffachuun deeggarsa waraana bilisummaa Oromootiif qaban agarsiisaniiru jedha odeeffannoon qeellam wallaggaa ran Hiriira guyyaa akkalee isaa gaggeeffame kanaan dhaadannooleen hedduun mootummaan kun nurraa haa ka'uu fi ajjeenichaan uummata Oromoo irratti haala suukkanne isaan raawwatamaa jiru haa dhaabatu jedhu gaggeeffamaa tureera. Oromiyaa keessatti wal dhibdee waraana bilisummaa Oromootiifi qaamota mootummaa gidduutti shan gaggeeffamaa tureen ummata nagaa diroonidhaan mootummaan yeroo garaagaraatti ajjeesaa tureera. Ajjachi hawwan dirooniidhaan uummata kana irratti raawwatamaa jiran hatattamaan akka dhaabbatu mootummaan amma biyyattii bulchaa jiru akka nurraa ka'u jechuun hiriirri guddaan godina qeellamuu wallaggaatti gaggeeffamu odeeffannoon qeellam irraan nu dhaqqabe ni agarsiisa.Labsin laggannaa gabaa guyyoota sadiif kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessatti gaggeeffamaa jiru hawaasa danqaa cimaa fi saaxilanii akka jiruu fi mootummaallee sodaa hamaa keessa galchee akka gabaasonni bahaa Oduu biraatiin; Bocamuu qubee haarawa hul'ee Oromoo waliin walqabatee burjaajii uumameef yuunivarsitiin wallaggaatii fi abbaan qubee kana boce Maastar Hassan deebisaa kennan. yuunivarsitiin wallaggaa dhimma kana ilaalchiisuun ibsa gama miidiyaa hawaasaa isaatiin kallee isa galgala baaseen. yuunivarsitiin wallaggaa bara hundeeffama isaa kudhan sagal sagaltamii akka laakawsa Itiyoophiyaa irraa eegalee barattoota hedduu fudhatee barsiisee eebbisiisaa tureera jedha yuunivarsiitichi. Kesu afan oromo sadarka digri jalka barra hanga digri sadafa PhD tibane bersih sufi. Ebi sun university angga fata u university cip saisa kanan hime Aka fakenya akadami afan oromo high lefi da hunde sun. Ujile daga afan oromo rati hoji gudda hoja university walaga ebsera. Iti dabalunis jornali dil se artikilota afan oromo sadarka adunya timatansi sajra university jara. hatoo malee torbaan darbe keessa barsiisaa keenya kan ta'an fedhasa taaddasaa kan yeroo ammaa barataa digirii sadaffaa yuunivarsiitii Finfinnee ta'an yuunivarsitii wallaggaa dhufanii qorannoo jijjiirama qubee afaan oromoo irratti dhiyeessan kan jedhu miidiyaalee garaagaraa irratti argaa jirraa jedhera yuunivarsitiichi yuunivarsitii wallaggaa garuu qorannoo kana keessa gahee kan hin fi adeemsa qorannoo yuunivarsiitiin keenya itti fayyadamu osoo hin taane kan dhiyaate ta'uu hubannaa irra jedha yuunivarsiitii Qorannoon dhiyaate jedhamu Kunis muummeen afaan oromoo gama isaatin yaadicha osoo hin xiinxalinii fi qabiyyee qorannoo sanaa osoo hin ilaalin kuu qabumaa afaan oromoo guddisuu jedhuun qofa akka dhiyeessise ibseti jira jedha yuunivarsiitii wallagga. Haata'u malee ammoo kun yuunivarsiitii wallaggaa akka waliigalaattis ta'ee inistiitiyuutii qo'annoo afaaniitiif gaazexeessummaa bakka akka hin buune ibsuu barbaannaa jedha yuunivarsiitii wallagga kana malees qo'annoo jedhame kana hirmaattoonni guyyaa sanaa. Qoraanichi barbaachisaa akka hintaane duub deebii kennuun kufaa taasisaniiru jedha yuuniversitii Wallaggaa. bocamuu qubee hullee waliin walqabatee dubbii miidiyaa hawaasaa gubbaatti burjaajii uumeef deebisaa yoo kennu. Dhimma kana ilaalchisuun gama biraatiin abbaan qubee haarawa hullee jedhamu bocee as baase maastar hassanis deebisaa kenne Burjaajii uumamaa jiru ilaalchisuun sun deebisa kan kenne Maastar hassan I

Master Hasan sababu ta ammo kube hara wakana hunde sun isa sef yo ibsan Master Hasan akas Mali afang kun afang kenya barrefa manik abha garu sirnam barrefa chun doktori harma bak eise hot beyo jenne doktori harma bak eise hot eye eh, khatam akamiti hota ni hot damale gafi yechu ya lama fa Jecha jesti o barre sundan desu. Jecha barre sida. Lape oruf, lape gota. Hankina jira chukube de cha wan jira de wen san chimdi janin san hinja batu. Kone mo rakina gudda Sababoota Sababota amma dia isa kana erun master Hassan rako kana furu daf kube mata kenya mafi mfaye damnu jaden wan kana ya deja chundubbatam. Malif wan kenya fidan ni ya nijau sana wal kabata hechu. Akka maastar Hassan jadani ti bocha oda irra hin kube kana tolche kan jadu yo ta'u. makaa kubee hara wa kanatis khule jachon iti bogga su dubba tera. Khule n ammo akka na jachon So oda bocha oda ra kube su dumi shan tolche maka khule ijini mullati. Waan mata hai khesa jiru talaya gubati khulu. Khulte mullisu

qorannaa kana yeroo dhiyeessitu hayyoonni afaanii waan kana laalanii saayinsii afaaniitiin ni tahamoo hin ta'u laalanii tahamoo hin isaanii kan murteessu. Oduu biraatiin. Magaalaa Finfinneetti sochiin konkolaattota dhuunfaa yeroodhaaf daangeffamuu fi jedhame. Finfinneetti tajaajila geejjiba uummataa si'eessuuf jecha sochiin konkolaattota dhuunfaa yeroo kan daangeffamu ta'u Minister Rigeji fi Logistiki Biya Tibex Sera. Rako dipina trafik afim finne ti muda tu masa aati namon gara iddoo hoji itti ima lanifi. booda yeroo yero iti hoji da hawas ni akka inso choni hojman ni yeroo yero di oti hoji rakan olu ta u. Minister Rikuli Fomsera. Minister Rikuli Fomsera. Minister Hujumaa kana hojirra olchuun tajajila gejiba ummata fo yesuf <Sess> kan fayyaduwa anteef. Konkola tota dun farrati uggura ka un kan barba chiseta uska saniru.